Isaa jechuun akkam? Yookiin kookeetee dhiqanni kookeetiidha. Yoo isa ta'e illee kun leenca namaa jedhe. Leenca namaa, leenca namaa, ati ishii leenca namaa. Ati ishi. Leenca namaa, ani. Fuutuu. Fuutuu. Aboo si kan fuune, si kan fuune. Harka lama banee si fuudha, Suudi Arabiyaa jirtaa bara. Kokoi. Way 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 way. Ati ishi leenca namaa jechuun maal jechuudha? Dhiisi kaatan teetiftii asiin hin dubbannu bara. Isa biraa si dubbisa. An kiyyaa tana qara nama baddu. Follow naa deebisa malee. Burcuqqoo tanaan tuquu ishiiyyuu. Kiyyaan bar kiyyaati, nama osoo hin beektu, kiyyaa jechuun bar nama timirtiin galee. Mudanyaa. Asin billa. Ijoollee galeef aniyyuu isii san bari yookaan osoo araarfadhee bari hin beeka aniin kun hunduma. Dubbadhu ka takaadhuma qabda comment kee eegaara chaarjii Comment cufate. Kee egaarra anan fuutuu tajettu eenyuun jetta, isa moo anaan jetti godhe. Kaaga. Itti godhe. Munira. Hala. Abshir, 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 si Wanti fuudha. Wanti hundi galeef. Ani ijoollee wanti hundi galeef fuudha, dhugaa ijoollee caqaachaa hin fuudhu. Kafaatu kafaatu qabdu jechuudha. Maal jechuudha? Kafaatu qabu inni. Yaa Rabbi iyya. Faatu faatu namni qabu hin jiru, kaani duri jedhan firiisenyaadha. Inni illee akkuma faatu hin qabu. Faatuun qabu barri naadeetti amma dachaa haaraa rifeensi. Qulqulluudha. Isan irraa haade. Anatu irraa haade, wallaahi billaahi. Ishee keenya ishee. I love you, I love Asi you. kun billaan akkanatti bareedan jedhee irraa haade gaafa I duraa. love you jedheen bara. Muniiraan eenyu onnee kennite? Muniiraa Suleeman nama kan adda baasi mi'aati. Si eeggatu jirra ammaa gammaatitti. Booratiyaa kootiyaa booratitiyaa. Kookee kookee simaa jetti. Gaggabe gaggabe. Lafaan dhahin, lafaan dhahin kookeeti. Sanyii koo jetti. Rakkoon qabu, baay'ee baay'ee illee sanyii koo anillee deemuu edda. Kookeetiin kookeetiin na biraa fudhatameera. Rakkoon qabu, kookeen hin qabu jedhu waan ati jettu kana. Garuu namni an barbaadu isiniif hima. Nama ulaagaalee afur shariyaan jedhe guuttate. Isa takka achuma naa qabattanii. Lammaffaan, nama sii madaala jedhee ufi amantamummaa qabu. Kayoo wal dubbifne Amma illee kookeetiin walirraa na biraa fudhatameera. Lama. Kookeetiin goolii galeera. Sadaffaan, sadaffaan. Gamatti. Booda walitti dhufnee, walitti haasofnee, wal jibbuu osoo hin taane, bakka isaa sanii hin ta'aa jedhee nama confidence qabu. Nama haasa'uu danda'u. Isa kana ta'uu qaba. Kama kama banta habibi simaka. Kam habibiin? Kan baantaa simaa. Ayyee, rakkoon qaba, ayyee, walii galleerra. Ayyee, follow na godhe, rakkoon qabu. Si ante adda na biraa ol kuttee mi qoy. Hadda har'a sirrii jirta adda. Maal duroo duroo? Dura si kuffisaa oola dur. Hadda na biraa kutte. Meeqa? Hadda meeqaan kutee sadarkaa baay'ee bara. Sadarkaa lama qofaan naafoo jirta gammaatitti. Fagaadheera. Lafti gumaa kunoo isin barreessime, eenyuun jaalattise? Tun waan beektu dhisi. Kana waan jira. Dhageettaa gurris dhaga'e. Mashaallaa, bareeda. Gurris dhaga'e waan inni jedhe. Tun waan beektu. Ani ijoollee jaalala beektu qofa tan barbaada. Mashaallaa, bareeda. 6% jira. Qasimin billaahi 6%. Finnee deemna distan. Silkii irra kaadhee deema. Badhaatuu sultaanii. Isuu jaataa turra kaadhee deema, 6% qaba. Okay. Jaa kana keessa daddafa daddafa yaada dabarfadhaa. Filannoo keessa jirra gammatti. Maashaallah, Filannoo keessa bareeda. sadarkaa tokkoffaan deemu jira kookeetiin adda. Maashaallah, bareeda. Ayya. Okay. Sadarkaa tokkoffaan jira. Na kuffisuu fi Si kuffisuu qaba. Danda'a. Si kuffisuu qaba, dhugaa Rabbi. Gisee biraa ta'uu kan silkii keessanii galgala seenna. Galgala silkii taanii. Kiyyaan si kuffisa, wallahi daaraa gatee. Isumaan seena. Wallahi isumaan seena, akkuma amma jiru kanatti. Isumaan seena kaa. Silkii masanii seenna booda kaa. Kun amma chaarjiin qabu iyyuu. Isaan seenna booda. Kiyyaan si kuffisa dhiisu. Ayya, galgala yoo shabakan nu dalage, silkii leenca namaa akka jedhu sanii seenna immoo tuktuqee. Maalitti? Maalitti beektaa? Eenyuun jetti? Anaan jetti moo eenyuun jetti? An kiyyaanin kuffisa, guyyaa hunda kuffisaa oola. Galgala kaa. Ka har'aa har'a ka har'a ati har'a nafoo jirtaami sadarkaa Galgala kaa, silkii sanii seenna. Silkii sanii seenna. Amma booda silkii takka malee seenna. Iyyatti ilaali. Uummata cinqii. Silkii takka malee seenna amma booda dhiibee walii galle bara. Amma- Takkaan karaa takkaan seenna. Amma laal. Ati Seenu jaalala. silkii lama gara. Mucattii tana maan biloonne ati? Tami. Lafa gumaa tana. La manni kiyya namallee biloo. Iyyatti nuu hin iyyina. Wallahi ka jaalala beeku. Akkas taanaan, akkas taanaan taate sirba jaalalaa sirbiifama laal. Sirba jaalalaa tokko. Amma Eenyu sirba? Makiyyaa sirbita makiyyaa. La la la. Dubbii balleessite. Ela kunoo Ani sirba hin beeku. Yookaan sirba Sirba sirba. hin sirbu. Wallahi qixaati sirbu kun. Ani sirbarra walaloon faarsii yookaan nashiidaa kan naan jedhu malee sirba Walaloon faarsa. Qoodii kiyyaa miti. Walaloon faarsa. Eenyu faarsa? Makiyyaa faarsita. Makiyyaa faarsaa? Makiyyaa faarsita. Ayya rakkoo qabu. Lafa gumaa. Comment barreessaa yoo naa faarsoo isin jettan faarsa. Yaa abbaa annas ajaja ajaja ishee fudhadhu. Dafi. Makiyyaa mucaan kiyyaa irraa gadi bu'i. Good. Ayya. Ayya. Dafi. Nashiidaa hin beekta. Qonna wallaalee jira. Ayya. Daf daf daf. Makiyyaa too bareedduu lalistuu kayyoo si arguu ijji kayyoo si arguu ijaaf qalbiin koo na gammaddu durbi kutaa 11 takkummaanuu siin hin madaaltu durbi kutaa 11 takkummaanuu siin hin madaaltu mee maal jedhee si haa faarsuu bareenni kan kee addumaa jaalalas taanaani bar namaaf him taatummaan bar jaalalas taanaani namaaf him taatummaan. Deema ati ati walaloo gaaf. Anuu narratti fiddee. Deem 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 kasii dees kasii dees. Chaarjiin dhumate chaarjiin dhumate faarsantii shani. Narra gadhaa bira silkii qoy laayitii dabala. Laayitii dabala laayitii dabala qoy. Laayitii. Laayitii dabala kana. Laayitii dabale. Wallaa faarsantii shan dhaabate silkeen. Rakkoon qabu walaloo si oof. Maasha Allah. Maashaallah wow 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 itti laal gammachiisa kanatti gammachiiftuu jiru. Ammallee nama biraa. Har'a booda argaa kee jette. Faarsi ati makiyyaa faarsi. Lafa gumaa akkasii miti ka. Hadda faarsi. Deemu faarsi. Makiyyaa faarsi. Faarsan gaafa laal qixaatiin tokkuma bara. Tokko siyaaf. Daf daf. Makiyyaa faarsi makiyyaa. Bakka gisee biraati qaba. Laal amma akkam jedhiin. Amma makiyyaa faarsita. Makiyyaa haalaaf amalli kee baay'ee mucaa cinqee. Lafa gumaa faarsuuf deemta ati naarsiniin. Lafa gumaa bari. Dubbadhu. Lafa gumaa lafa gumaa kakakka jette laal kiyyaa lallaa. Minaafsifte kaa hojii kee nyaadhu jetti. Muniira faarsita amma Muniira. Muniira? Ijoollee. Hayyee. Folle. Hayyee. Umar Amma irratti karoora illee dabalani. gootan karoora jijjiiruu nama beekamaa illee galchuu dhabu takka jedhi. Ka wal hin beekne wal hin nyaatin. Maaliif namni kenna uma feetillee taatu akkanatti wajjin fataa hiree taphatee yaada wal jijjiiree ammallee waa'ee biyyallee gizee takka takka keessa bakka taati nama fakkeenyaaf beektaa amma shirka wallaahi uummanni shirka baay'ee miidhamaa jira. Ee wallahi dhugaa Warra keeti. kalee tayaa fi uummata sanii yaabo. Waa'ee akkanallee Uummata wal fuudhu yeroo Wallahi billahi akka malee miidhamaa jiran. Dhageeffadhaa. Kalee tayaa du'aayii godha abbo hayaatiin lamaan illee du'aayii godha lafa keessa yaa yookiin. Du'aayii godha uummata saniyyuu. Shee Umar dubbii afaanii qaba. Afachi afachi Shee Umar hin muddamini. Hin muddamini yoo aartate waa lafa kaa'e biraa deemi. Sheetti shukkaara itti kaa'e beektaa gizee. Shee shukkaara itti kaa'e. Amma wanni jedheefi wanni bakka biraatiin himan beektaa amma da'oon seente. Keessa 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 warra warra muyuutii qabatee taa'u kanatti illee aare Shee Umar. Mee afacha taphatti deemina. Kanaafuu wanni nu godhuu qabnu bootaa namni keenya itti wal ga'ee yaada gaarii dabarsutti bakka sanitti argannu yeroo baay'ee maaliif yaada achi haa fudhannu waan biraa yoo dadhabne namni yoo wal gargaare yaada yoo wal gargaare baay'ee gaariidha. Ee bar argeeyyu kaati guyyaan irratti share goote san argeetin jira beekta. Ee kanaafuu dhiifama illee irraa taati namni keenya walaa beeknu qabaannee dhabaannee miti yaadni keenya tokko haa ta'u. Yaadni keenya tokko bakka maratu yaadni keenya tokko ta'u wal jala haa deemnu yoo gargaarsa illee taate humna qabnu nama laazima. Okay habibi kiyya rakkoon qabu inshaallaati. Wallah nu eda yoo argu baay'ee takka rifadhe beekta ani eduma argeeyyu. Haati bootu sun haadha keenya obboleeyyan. بسم الله الحمد لله الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم إخوتي وأحبتي في الله yaa obboleessaa obboleettii kiyya Ka kaabaa ka kibbaa, ka bahaa ka dhihaa. Guyyaa har'aa kana ija social media keessaa tokko tiktookii duratti deebi'ee waa sitti himata heda. Dhaamsa ani sitti himata hedu kana bakkaan naa geetta guyyaa san naa dhufta jechaaf sitti himadhe. Wanni ani sitti himata hedu keessaa tokko gaafa guyyaa torbaa ji'a afraffaa bara 2016 eebba kitaaba Mil'uu Jireenyaa jedhu. Kitaabni kitaaba seenaa akka daawwitii keessa uf ilaalluudha. Kitaabni kitaaba xiinsammuuti. Ummata keenna keessummaa hedduutu argama. Guyyaa san magaalaa Roobee irratti koottaa jechuun dhaamsa keenna. Karaa biraatiin Ustaaz Ibsaa Hasan, Ustaaz Abdulnaasir Abdii Hasan, Sheekh Abdulsalaam Da'waa, aw Sheekh Abdulsalaam Khadir yoo Rabbi fedhe anillee ni argama. Aabbichoon kiyya argamanii ani hin hafu. Ikhwatii wa ahibbatii fillah. Gaafa san wal argina. Wal argaan Galma Abbaa Gadaa Magaalaa Roobeetitti haa taatu jechaa namni jaalatee sirba garagaraa olii gad deema. Namni waan isa hin geenne keessa aadaaf turizimii jedheetiniin aartii Oromoo guddifna jedhee deema. Kitaaba saayikooloojii takkaahuu kitaaba xiinsammuu kitaaba deebi'eetiniin islaamummaan wal qabatu koottu jechaan affeerraa muftiiti. Yoo Rabbi fedhe gaafa san wal argina.